Usuulu Thalaataa. Hundee sadeen kitaaba Usuulu Salaasaa isiniif dhiyeessina. Hiikkaa isaatii wajjin bareechinee isiniin geenya. Usuulu Thalaataa. Hundee sadeen. Kitaaba kana keessatti waan namni musliimaa beekuun dirqama irratti ta'u waa baay'eedhaatu jira. Hordofaa, baradhaa, jijjiiraa isiniin jenna. Qopheessee dhiheessaan Ustaaz Injinar Abdurrahmaan Husseeni isa wajjiin turtii gaarii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه، وبعد. وبلينكين عرنتنا كتاب خينا أصول الثلاثة هندي سدين، هندي سدين كتاب جوخانا درسي صدفة إسهال الله. هندي سدي جتشون ما جتشون مما خانو مرة ويا قالوا عرنتنا هندي سدي جراجن هندي سدين دين كينيا كيسة تأتي بيخوك أبدو barbaachistu taateetu jira. Hundeen sadeen san maaliif maalime? Hundeen sadeen maarifatul abdi rabbahu, gabrichi tokko rabbii isaa beekuudha. Wa diinahu, diin kiyya maali jee diin isaa beekuudha. Wa nabiyyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, nabi Muhammad eenyu jee beekuudha. Eenyu nabi Muhammad? Eessa dhalate? Eessarra dhalate? Jettee waa'ee isaa, seenaa isaa waan ta'eef waan beekuu qabdu irraa beekuudha. Kanaatutu hundee sadeen jaam. Hundee sadeen waa sadii jenne, tokko rabbii fi beeku, diin fi beeku, nabiyyii fi beekuudha. Wanni sadeen kun hundee jaaman. Sanirraa mee arraan tana ka'ee galu. Maarifatul abdi rabbahu kajoo kana ka'ee galu mee. Hundee sadeen irraa gabrichi tokko rabbii fi beekuu qaba. Jennee mee? Dura hoggaa kaseentu bar qabrii ta'e keessa man rabbuka siin jaan. Eenyu rabbiin kee? Yoo siin jaan maal jettee deebista? Akka jettee deebistuu hin beektu jechuudha. Namni rabbii fi hin beekne jechuudha. Kanaaf rabbii fi beekuudha durri dursoo jechuudha. Waa hunda dura rabbiin kiyya kun kana uume, kana jiraachise, jiruu tana kana micheesse, hadaji tanatti kan argamu na taasise, eenyu inni? Inni jabinni hangana dachiifisamii uume kun, ka aduu fi ji'a uume kun, kan koowni dilaati gartu kana uume kun eenyu inni? Rabbiin kun maaliin rabbiin kiyya jiraachuu maaliin hin beeka? Waan jedhuu fi kanneen adda addaatii jira kanneen beekuudha jechuudha. وإذا قيل لك من ربك فقل ربي الله الذي رباني. يؤدو سنجامي ربين كينياتي يؤدو سنجاني ربي الله الذي رباني. ربين كي إسانا قدسي رباني يجون أنا دائما قرا خيستي إيغان قرا خيسا بيبوداس أنا تكارا سنة قدسي نما يفدنته نقولي أكايادو نقولي نقدسي خبجا نقولي نما نتحسسي بنين سنة نقولي وخوانا ددانا نقولي ربي نقدسي سنة. وربى جميع العالمين، ربي عالم جروخنا هند قدسه، مخلوق جروخنا هند قدسه، دائما مرة هنگا قدناتي قدسه، سيدر خبجان قبل خبجاسي قدسه قدسه خنا بنعمه نعمة إساتين، نعمة إساتين سقدسه ربي نعتا سا نعمة ددا نعتيت وان ربي سي أمرا نعتيت قدت نعمة إساتين. وهو معبودي ليس لي معبود سواه، إني قبر مع خوتي isa malee namni takka kan hin gabbaruun qabu jechuu qabda. Odoo eenyu rabbiin keessa hin jaani rabbiin kiyya rabbi na guddise ka aalama kana hunda guddise ani isa malee kan hin gabbaru ka biraan qabu jechuutu deebisaa gabricha dhugaarraa malu jechuudha. Si galee? Si galee jeetii yaada. Yoommaa rabbiin kee eenyu jedhanii si gaafatan maal jettee deebistaati? Rabbiin kee eenyu siin jaan akkana jettee deebisuu qabda. Rabbii na guddise, ka addunyaa tana hunda guddise, inni gabbaramaa kiyya, gabbaramaa biraan qabu jechuun deebisa. Kanarratti daliilli ni jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillah. Rabbi aalama kana. Guddisaa aalama kanaa jechuu bar rabbil aalamiin jechuudha. Rabbii abbaa aalama kana hunda. Rabbii bahaa dhihaa. Rabbii kaabaa kibbaa. Rabbii kana dura. Suuratul Faatihaa laaluu dandeessa jechuudha. Wa kullu maa siwa Allah aalam. Wanni rabbiin tahin aalama jaamti. عالم هند وجاجنم ورب انتهين هند عالم جامع. وأنا واحد من ذلك العالم. عالم سان كيس أنا اللي انتكم يجوا قبل يجوا. عالم سان راتكم يجوا تكسم بعد يجوا. فإذا قيل لك Yoo siin jaanoomee maal jettee deebista? Bima arafta rabbaka. Ati rabbii ni qabdaa mee rabbii kee ni qabdaa? Maaliin beekta rabbii kee yoo siin jaan maal jettee deebista? Mee mallattoon rabbii kee jiraachuu ittiin beektu ijaa hin agarre. Akkamiin rabbiin ni jireettee amantaa jee namni tokko yoo si amma si gaafate maali mallattoon ati rabbii kee jiraachuu ittiin beektu maali ati rabbii kee jiraachuu ragaan itti qabdu? Ragaan ani itti qabu bi'aayaati. Waa lamaan hin beeka jeen. Aayatoota isaa mallattoolee adda addaa mallattoolee isaatiin hin beeka. Wa makhluuqaati uumaalee isaatiin hin beeka. Egaa wa min aayaatihi al-laylu wan-nahaar. Mallattoolee rabbiin ittiin beekamurra halkan guyyaa. Fakkeenyaaf amma har'a guyyaadha. Xiqqoo dhaabbatee halkan dhufa. Kana nama fiduu jira malee akkanuma waan ifiin dhufu miti kun. Bakkummaa reefu tana guyyaa ture har'a deebi'ee halkan ta'uun mallattoo rabbiin jiraachuurraa jechuudha. Wan-nahaar wash-shams wal-qamar. Aduu jira, ji'aa jira. Wanni kun hundi waan namni godhuu danda'u miti. Waan rabbiin godhu jechuu waan mallattoolee rabbii irra nama qajeelchiturraa. Duuba wa min makhluuqaatihi as-samaawaatu as-sab'u. Samiin torban uumaalee rabbii keessa ka rabbiin tokkichummaa irra nama qajeelchu. Ka makhluuqni tokko doonii tolchina jee tolchuu hin dandeenye. Samiin torban. Akkasuma wal arduuna as-sab'a dachiin torban. Waman fiihinna wamaa beeynahuma. Wanni isii keessa jirus, wanni jidduu isaanii jirus, makhluuqni jidduu tanarra jirus hundi isaanii uumaa rabbii kun maal nama argisiisa? Har'aan tana moobaayiliin harkaa qabu kana akkanuma ifiin ka'ee tolfame. Akkanuma ifiin ka'ee taa'e jechuun hin danda'a. Abbaa tolchee qaba. Abbaa tolchee qabaami. Wanni hundi meeshaan mana keessatti fayyadamtu hundi abbaa tolchee jira. Akkasiimi. Haya samii tanoo abbaan tolchee eenyu? Dachii tanoo abbaan tolchee eenyu? Ifumaaf akkana dhufte? Abbaa tolchee jira jechuun abbaan tolche san eenyu reegasiif? Wanni takka ifiin hin toltu eenyu abbaan tolche san jennee yoo ilaalle rabbi jechuudha. Rabbi keenya waa lamaan beekuu dandeenya. Aayatoota mallattoolee isaa mallattoolee akka halkanii, guyyaa, ji'aa, aduu mallattoolee rabbiiti. Mallattoo rabbiin jiraachuu nama agarsiiftu kan makhluuqni dachii irra jiru hundinuu tokkollee nu isiisan tolchuu hin dandeenye abbaa tolche qabdu abbaan tolche san rabbi jechuudha. Uumaalee keessaa dachiin samiin wanni nama ajaa'ibsiisu irra wanni gurguddaan jiru dachii fi samiidha. Dachii fi samii rabbiin tolchuu isaati jechuudha. Pilaanetoota adda addaa kan jiranis rabbiin tolche jechuudha. Kun hundinuu maal nama agarsiisa? Waan tokkichummaa rabbii irratti nama qajeelchu. Waan rabbiin kee jiraachuu irratti si qajeelchu kana jechuudha. Daliilli qawluu taala. Daliilli kanaa quraana irraa ni jira. Ee ni jira. ومن آياته الليل والنهار. آية ربي الرأي halkan guyyaan mallattoo rabbiin ittiin beekamu irraa والشمس والقمر ji'aa fi aduun لا تسجدوا للشمس. Ilma namaa aduuf hin sujuudina. ولا للقمر ji'aaf hin sujuudina. واسجدوا للذي خلقهن. Isa uume saniif sujuuda. خلقهن jechuun aduu fi ji'a isa uume saniif sujuuda. إن كنتم إياه تعبدون. Yoo nama dhugaan gabbaramu waaqa godhate ka gabbartan taatan. Yoo rabbii tokkicha ka barbaadan taate ji'aaf hin sujuudin. Silaa ammoo wanni ji'aa fi aduu irra guddoo ni jirti. Ifa guddaa kana ta qabdu silaa ta gabbaramtu isii ta'uu hin qabdu silaa makhluuqni gabbarame. Isii tana dhiisaa rabbi saniif sujuuda. Rabbi isii uumee jira jechuudha. Kanaaf sujuuda jechuun nama agarsiisa kitaabtichi. وقوله تعالى jecha rabbii olaanaa itti himas. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. أكن جا ربين. إن ربكم الله ربين كيسان الله إني سنو الله سنو الذي خلق السماوات إسا سمي أومه سميون إسا أومه سني ربي إنه تسنين جنة والأرض دتشيون كأومه في 6 أيام جوجا جاكوف خيستي ثم استوى على العرش يقسي عرش رتولته يغشي الليل النهار وأن ما جاي برا هل كان دفع جوجا ربمسيس جوجا دفع هل كان كاسا يطلبه حثيثا جري والفان ديما أما أنتنا والعريتم والخجيس والشمس والقمر ربين كجا في أدو أمه والنجوم خورجي ونومه مسخرات بأمري هندسيتو أمري ربي تبلا في فمتو ركما ربين ديما إسان جاي جساتين ديمتي خراي نديما جاي ديمتي أدونا ما خران سين بونر ديمتو خران جنر ديمتو أدا حتى وري فلكا كيجو جوجا هند خرا على الرديمتي جان خلاص قرآن ما خيس أمريكا نيفتين جوجا هند أدون خرا على الرديمتي هند خرا أما نتوني بينو نورمالي أدون خرا بنا ديمتو كنن ديمتو Bonna yoo gamanaan deemte ganna gamanaan deemti. Gizee garii guyyaa dheerata gizee garii halkanii dheerata. Sababni isaa aduun bootaa waan jijjiirrattu. Aduun normaal bootaa jijjiirrate moo waa'ee saayinsii keessatti hin galchin. Moodachiituutu akkaataa adeemsaa jijjiirrate moo adeemsa pilaanitoota akkaataa kaan immoo waan jiru hundinuu dandeettii rabbiitiin waan takka namni tuqaa xiqqoo takka namni keessaa qabu hin jirutu hojii rabbiiti. Dilli saayinsii irraa haasoftanis dilli saayinsii nuu beektettanii haasoftanis waa'een pilaanetootaatiis waa'een ardiitiis waa'een samiitiis waa'een aduutis hundis beekumsis hojiinis akkaataa gaggeessinsaa biyya tamiitutu gargaaree hojiileen tun akka gaggeeffamtu dachiin akka finfira garagaltu haa akkasa eenyu ka godhu. Inuu hoggaa saayinsii keessa qorannootti deebite dandeettii rabbii daranuu guddaa ta'u agarta. Maaliif hojiilee san hunda hojii namni hojjetu jiru miti hojii rabbi hojjetu waan ta'eef. Orbitii mataa isiirra naannootti maarree taati waggaan fi kana keessa achi deemtee waa'ee saayinsiin haasoftu keessa achi deemtee daranumaa namni imaanni isaa guddaadha daranumaa imaanni isaa cima seedaa rabbiin dalagaaleen isaa akkanaa jee daranuu xiinxalaa kophaa keessa kasin qutaa jechuudha malee kan gara biraas oofamte jechuudha. Wadaliilu qawlu ta'ala ammas daliilli biraa yoo barbaaddan jecha rabbii olaanaati rabbiin akka jedhu yaa ayyuhalladhiina yaa ayyuhannaas yaa ilmaan namaa hoggaa kana jiru kaafiran jiru musliman jiru ilma namaa jedhu yaa ilmaan namaa ucbuduu rabbakum rabbii keessan gabbara alladhii khalaqakum isa isin uume walladhiina min qablikum warra isin duraatiis uume la'allakum tattaquun akka isin rabbii kana eeggattaniif akka isin ajaja isaa eeggattaniif isinis warra isin dura abbootii keessanis ka uume isin ilmaan kanaas ka uume isa kana gabbaraadha hanuun jaa rabbiin hoggaa akkana jedhamu hunda nama aayata kana dhagahee yaamu jira rabbiin. Alladhii ja'ala lakum al-arda firaasha rabbiin gabbaraa isiniin jennu kun dachii tana firaasha isinii godhe irra afattanii irra raftanii irra deemtanii irra bobbaatanii irra qotattanii irra facaafattanii irra jiraattan irra hammattanii irra tuullattanii irra tumattanii dachii irra jiraattan firaasha rabbiin irra deemuu taatu isinii godhe. Osoo akka daawwitii godhe keessa irra dhaabbachuu hin dandeessu. Firaasha isinii godhe lallaaftu hoggaa irra hojjetan illee namatti toltu isinii godhe rabbiin tura. Wasamaa binaa samii isin gubbaan gombisaa isinii godhe waan zala mina samaa himaa. Samuma tanarra ka bakka irraa roobu hin beekne ka bakka irraa dhufu hin beekne samii tanarra. Saayinsiin yeroo haasoftu bishaan baaree irraa cunfamee maarree tahee achiin ol ka'ee gad dhufee gad roobaa mina sanfaalleessuuf miti. Garuu haa ta'u malee eenyutu akkas godha? Warra saayinsii saniitu akka bishaan sun achirraa ol ka'ee asiin dhufee ganda keessan gubba siiroob godhe. Bakki tun dheebottee jirtu jee akka dhufee mana keessan gubba siiroob ganda kee gubba siiroob warra saayinsii sanii godhe. Bahar san gubbaa ka'ee maarree tahee akkas tahee ee dhuga mee haa ta'u sanillee. Sanillee faalleessuun barbaada. Garuu akka dhufee ganda keetti siiroob marga keetti siiroob midhaan keetti siiroob faranjii godhe qoye. Akka inni achiin ol ka'ee achiin gad deebi'ee achiin siiroob eenyu godhe. Daranuma saayinsii yoo qorattes daranuma dandeettii rabbii si ajaa'ibsiiftitu. Akkamitti dhufee ganda keenya roobuu danda'e wanni jedhu dandeettii rabbii hangam takka cimtuu akka taate hangam takka guddoo akka taate daranumaa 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 si ibsaa deema jechuudha. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. روب مسامي روب سنين بشان سني باسه رزقي midhaan isinii baasee oomishattanii tumattanii aboo nyaattanii jiraattan falaa tajaalu lillaahi andaada rabbiif shariikan godhina aboo aboo isa san namti tokkotu gaaf tokko dhufee biyya teenya tana arke jedhan sayaa jara keenya isin masnoo qabdammoo bishaan eessarraa fidattanii ooyiruu obaafattan jennaan roobaan nu roobaa roobaa isinii rooba kanuma samii kana qofa eeggattan kanuma samii kana qofa eeggannaa biyya teknooloojiidhaan guddatte irraa dhufeensaa namtichi kanuma samii kana yoo hoyochiin hafe yoo hafe isuma isuma abdattan haya isuma san firraa jabeessaadha jecha isinii falaa tajaalu lillaahi andaada aboo isa san firraa jabeessaa isa cinaa waa qabdanii inni isinittiin aarin waantum taalamuun haala isa qofaan waa nu godhaa beeytanii isa qofa malee haa biraan qabnuu beeytan hawaanaa godhu hawaanaa godhuu danda'u isa qofa haala beeytanii nama biraa cinaa yaamtanii nama cinaa biraan gabbartanii isa fittiin aarsinaadha jee jedhantu. Kanaaf obboleettii tiita islaamaa obboleessa hayyaa islaamaa Sii gala jeetii yaada inshaallah. Kanaaf inshaallah warra isa gabbaree irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Ibnu Kasiir akka jee خالق لهذه الأشياء هو المستحق للعبادة. Ibaaduma jedhamtu guutumaafuu inni waa dila kana uume, inni siistamni dilli ati gartu kun harka isaa jiru, isuma qofa gabbaruutu haqa jedhu. Haqa godhate jedhu. Namni haqa godhate akka Rabbiin jiru jedhe. Inni waa dila kana uume. Kanaaf inshaallah warra Rabbii fi beekee fuula isaa duratti illee milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Warri waan biraa gabbaree kasaaree hongee Rabbi nu taasisini, kottaa gama Rabbii haa deebinu isiniin jenna. Inshaallah kitaaba keenya har'aan tana, sagantaan keenya har'aan tana kana fakkaata. Baay'een isin galateeffadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Usuulu talaataa, hundee sadeen. Xiqqaan waa baree, guddaan waa baree, hundaan waa baree, waa baree.